Akkam jirtu maatiiwwan taaddeetuuf kan biyya keessaa fi ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti waa'ee himaa keessaatii waa'ee jechoota sagalee jabaa fi himasaa kan waliin ijaarree waliin dubbisaa turre ni yaadatama. Maarree barnoota keenya yeroo darban irratti barnoota guddaa akka barattan abdii guddaa qabna. Ammallee warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri isin bira ga'ee maatii keenya taatanii barnoota nuti isiniif qoonnu kanaa akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Maarree barnoota keenya yeroo darbee keessatti akkaataa isin nu gaafattaniin isiniif hojjennee barnoota sana waliin barachuu keenya ni yaadatama. Haa ta'us immoo namoonni hedduun akka gaafattanitti viidiyoo sana agas mara hin ilaalamne isin bira ga'uu didee, haa ta'uu maatii keenya hin taaneef haa ta'uu keessattiyyuu warri maatii keenya taatanii warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii kana sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jennee turre. Haa ta'us immoo warri yuutuubiin keenya isin bira ga'e kuni subscribe yookiin immoo maatii keenya ta'uu hin dagatinaa. Sababni isaa amantaan ilaalu viidiyoo keenyaa warra maatii keenya hin ta'inidha. Kun immoo subscribe gochuu dhabuudhaanii utuu subscribe yookiin maatii keenya taatanii yuutuubiin keenya ofuma isaatiin iyyuu gaafa viidiyoo isinii hojjenne isiniif lakkisnu isin yaadachiisaa jechuudha. Yeroo isin yaadachiisu sana barnoota kana barachuu ni dandeessu. Kanaaf maatii keenya ta'uu hin dagatinaa isiniin jennaa. Ammallee kan nuun har'a barannu waa'ee hima ijaaruu kan waliin barannu ta'a. Garuu himoota har'aa kana keessatti maal isinii qabadhee tan dhufee jira? Wal keessa isiniif qabadhee dhufeen jira. Kana jechuun jecha sagalee irra butaa qabanii fi jecha sagalee jabaa qaban, akkasumas immoo jechoota sagalee dheeraa gabaabaa fi gabaabaa dheeraatiin har'a isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Jechoota kanaanii jecha garee kamii akka ta'ee fi akkamittiin akka hima itti ijaarru kan waliin barannu ta'a. Kana jechuun taaddeentuuf barnoota isaa yeroo darbe keessatti qubeef qubeen sagalee ta'uu, sagaleef sagaleen jecha ta'uu, jechaaf jechi hima ta'uu, himaaf himni immoo keeyyata ta'uu jedhee barnoota isaa yeroo darban keessatti isin barsiisee jira. Amma kaayyoon barnoota keenyaa gara keeyyataallee dhufnee jirra. Haa ta'us immoo utuu keeyyata hin dhufin dursa waa'ee himaa gadi fageenyaan beekuun barbaachisaadha. Namni tokko jireenya isaa guyyaa guyyaa keessatti bifa keeyyataan osoo hin taane bifa himaatiin geggeessuu ni danda'a. Kana jechuun nama waliin yeroo barreeffamaan yaada isaa ibsatu bifa keeyyataa osoo hin taane bifa himaatiinidha jechuudha. Kanaaf taaddeentuuf maarree rakkoo saba isaa furuuf jechoota fudhatee hima ijaaruusaa itti fufee jira. Isinirraa immoo kan eegamu waan taaddeentuuf isiniif qoodu kana daqiiqaa 15 daqiiqaa 10 haa ta'uu waan inni isiniif qoodu kana ayataan hordofaa isiniin jennaa. Har'aa akkuma isiniin jedhee mata dureen keenyaa hima ijaaruu kan jedhu ta'a jechuudha. Hima sana immoo maaliin ijaarra ta'a? Jecha sagalee kamiitiin fudhannee hima immoo ijaaruu dandeenya? Jechi isa kamii? Himni immoo isa kami? Ka jedhu kan waliin ilaallu ta'a kallattumaan gara barnoota keenyaa. Egaa akkuma isiniin jedhee mata dureen kunii hima ijaaruu jedha. Hima ijaaruu maaliif irra deddeebi'ee isiniif dubbisaa? Namoonni barnoota afaan Oromoo kanaa yookiin immoo afaanuma Oromoo kanaa haasa'uuf dhaga'uu dandeessanii dubbisuu fi barreessuu hin dandeenyeef jechaan irra isiniif deddeebi'a jechuudha. Kanaaf inni kun himaa jedha. Ammasitti himaa jedha. Kun immoo ijaaruu jedha. Hima ka jedhu kun jechadha. Ijaaruu ka jedhu kunillee jechadha jechuudha. Isa booda gaafa walitti finnu hima maal jedhu arganna? Hima ijaaruu jedha. Hima ijaaruu jedha mata dureen keenya. Hima kanaa gaafii tokkoffaanii kan ittiin ijaarru maalidha kuni? Garbuu jedha. Jechi garbuu jedhu kuni jecha sagalee maalidha?
jecha sagalee irra butaadha. Garbuu jechuun jechoota irra butaa qabanii viidiyoo darban irratti isinii hojjedheen jira. Irra butaa jechuun maal jechuudha jennee dubbifamaan gosa garaa garaa walitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee irra butaatu uumamaa jechuun keenya ni yaadatama. Eenyu dubbifamaan eenyu dubbachiiftuun kan jedhuu fi mee kana qubee kana ilaalaa. Kuni raadha. Kun immoo baadha. Raa fi baan walitti aananii barraa'anii jiru. Jecha sagalee irra butaa uumanii jechuudha. Kanaaf kuni dubbisuu hin dandeenyu. Isiniif hagaluuf jedheetan malee raa fi baa kana raa jennee waamuu hin dandeenyu, baa jennee waamuu hin dandeenyu. Maaliif isiniin jedhee barnoota keenya yeroo darban keessatti dubbifamaan sagalee mataa isaa hin qabu, garuu dubbachiiftuun sagalee mataa isaa qaba jechuudha. Kanaaf qubee dubbifamaan kuni akka dubbifamu kan taasise qubee dubbachiiftuu kanadha jechuudha. Kana ammasitti sagalee maal jedhu kenna? Gaa. Maaliif gaa jenne? Qubee dubbachiiftuu kanatu jira jechuudha. Asitti garuu qubee kanaaf qubee kana gidduu sagaleen hin jiru. Maaliif sagaleen hin jiru? Waamuu hin dandeenyu yookiin dubbisuu hin dandeenyu. Sababni isaa kana gidduu dubbachiiftuu gosa 5 hin jiranii jechuudha. Qubee dubbachiiftuu warri jedhaman eenyu isaan? A, E, I, O, U warri jedhaman suni hin jiran. Sababa kanaafi jechi sagalee irra butaa uumamee jechuudha. Sagalee sattaanutti dabarraa jechuudha. Kanaaf gar jenneetu ammasitti dhaabna. Gar ammasitti jechuudha. Buu inni kun immoo dubbachiiftuuni waan as jirtuu fi dubbisuu ni dandeenya. Kanaaf gar buu gaafa walitti waamnu garbuu jedha. Kuni jecha sagalee irra butaatiin bakka bu'aa ifadha jedhee nan yaada. Kanaaf jecha sagalee irra butaa isinii hojjedheen jira gadi fageenyaan viidiyoo darban irraatii ilaalaan isiniin jedhaa. Mee jecha garbuu jedhu kana fudhannee mee hima ittiin haa ijaaru. Hima akkamittiin ijaara? Hima jechuun immoo jechoota 2 fi isaa ol kan of keessaa qabu maal jedhama? Hima jedhama jechuudha. Yeroo hima ishee kana himatti ishee kana yeroo ibsinu jecha 2 fi isaa ol kan of keessaa qabu immoo maal jedhama? Hima jedhama jechuudha. Mee ilaalaa gaa. Jecha garbuu jedhu kana fudhannee garbuun kun eessa jirti? Ilaa kun gidduu jirti. Kana fudhannee mee hima itti haa ijaaru. Jecha meeqatu jira ammas keessa ilaalaa. Jecha 1, jecha 2, jecha 3tu jira. Jechoonni kun 3 walitti dhufanii maal jedhu? Hima kennuu jedhu. Himni kun immoo maal jedhaa? Gaangeen garbuu nyaate. Gaangeen garbuu nyaate. Gaangeen garbuu nyaate jedha. Isinii galee waa'een hima gaangeen garbuu nyaate. Eessaa fudhanne? Jecha garbuu jedhu kana fudhanne jechuudha. Isin amma garbuu kanaanii jecha kan biraallee ijaaruu dandeessu jechuudha. Maaliif? Dandeettii yaaduu keessanii ni bal'ataa jechuudha. Iddoo biraadhaan fide kanuma irraatii nan fide jechuudha. Kanaafi jecha garbuu jedhu kanaan hima maal jedhu arganne? Gaangeenii fakkeenyaaf jecha garbuu kana fudhannee fakkeenya maal jedhu hima akkamii ijaarree? Gaangeen garbuu nyaate. Gaangeen garbuu nyaate jedha. Itaansuudhaan immoo himni keenya jechi keenya inni lamaffaa maalaa? Eerroo jedha. Eerroo. Eerroo. Kun immoo jecha sagalee kan bakka bu'aa? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Eerroo kan jedhu kuni jecha sagalee jabaa bakka bu'a. Jecha sagalee jabaa jechuun immoo maal jechuudha jennee dubbifamaan gosti tokko 2 walitti aanee yoo barraa'ee jecha sagalee jabaatu uumamaa jedha. Kana jechuun eenyudha dubbifamaan mee ilaalaasii? Ilaa kun qubee kana lamanii jechuudha. Qubee raa kana. Raa jechuun dandeenya garuu qubeewwan kana lamantu maal jedhe walitti aanee barraa'ee jechuudha. Kanaaf gosa tokkodha garuu 2. Kanaaf gaafa dubbisnu jabeessinee dubbisnaa jechuudha. Gaafa jabeessinee dubbisnu maal jedhaa? Eerroo. Qeerroo. Qeerroo jedha. Mee qeerroo kanaan immoo hima ijaaru tole. Gaafa qeerroo kanaanii hima ijaarru jechuma kana jechuudha. Qeerroo ka jedhu kanaanii jechuudha. Ilaalaa asitti. Himni kun jecha meeqa of keessaa qaba? 1, 2, 3, 4. Argitanii jecha 4 of keessaa qaba. Maal jenne mootii hima gaafa ibsini? Hima jechuun maal jechuudha jennee jecha 2 fi isaa ol kan of keessaa qabu maal jedhama? Hima jedhamaa jechuudha. Kanaafi qeerroo kana fudhannee gaafa hima itti ijaarru maal jedha kuni? Oromiyaan qeerroo baay'ee qabdi. Maal jedhaa? Oromiyaan qeerroo baay'ee qabdi.
Oromiyaan qeerroo baay'ee qabdii jedha. Himni sadaffaan qeerrooma kana fudhannee jechuudha. Himni sadaffaan immoo maal jedhaa? Qeerroo baay'een hojii hin qabu. Maal jedhaa? Qeerroo baay'een hojii hin qabu jedha. Maal fudhanneeti nuti? Kunoo jecha sagalee jabaa keessaa maal fudhannee? Qeerroo. Qeerroo kan jedhu kana fudhannee hima meeqa ittiin ijaarre? Hima 2 ittiin ijaarre. Garuu hima 100 miiliyoonayyuu ijaaruu dandeenya. Jecha kana fudhannee jechuudha. Itti yaaduu gaafata malee. Itti yaaddanii jennaan salphaadha. Jechuma kanaan fuudhee hima baay'ee ittiin ijaaruu nan danda'a. Kanaafi al tokko isiniin dubbisaa qeerroo jedha kun jecha. Qeerroo kanaa immoo hima ijaarre kun maal jedhaa? Oromiyaan qeerroo baay'ee qabdi. Oromiyaan qeerroo baay'ee qabdi. Himni lammaffaan qeerroo baay'een hojii hin qabu. Qeerroo baay'een hojii hin qabu jedha. Ifadha jedhee nan yaada. Argitanii garaagarummaa jechaa fi himaa akkamittiin akka adda baafattanillee ifadha jedhee nan yaada. Garuu isinirraa kan eegamu viidiyoo kana ilaaluu hordofuudha, waa biraa miti. Hordofuudha. Akkasumallee immoo maalidha kanan isinii qabadhee dhufellee jechoota ittiin baranne sana akkasiin yaadattaniif akkasiin qabattanii fi jechi sagalee irra butaa maali? Jechi sagalee jabaa maali? Isa kanallee ittiin akkasiniif galuuf duukaa qabadhee hima ittiin isinii ijaaree dhufeen jira. Maarri isinirraa immoo yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akkasumas immoo maatii keenya taatanii barnoota nuti isiniif qoonnu kanaa hordofuu qofatu isinirraa eegama. Ani isiniin jedhaa. Kanaaf barnoonni keenya ittuma fufee jira. Akkuma isiniin jedhee mata dureen kun maal jedhaa? Hima ijaaruu jedha. Hima ijaaruu. Jecha nuun ittiin hima kanatti aansee immoo jecha nuun ittiin ijaarruu maalidha kuni? Balaa hubachiisa. As keessatti namoonni balaa gaafa barreessan yeroo miidiyaa hawaasaarraa hedduu isaa ilaalu seera isaa eeggatee hin jiru. Balaan akka kanatti barraa. Itti sin dabalamu irraa sin jijjiiramu. Jechi balaa jedhu jalqaba sagalee baa ishee kana qubeen aadana jirti. Laa sagalee dheeraa kana lamaan walitti dhufee jecha sagalee gabaabaaf sagalee dheeraan walitti dhufeetu jecha maaluumuma jecha sagalee gabaabaa dheeraa. Gabaabaa dheeraa jechuun mee ilaalaa isiniin ibsa kana. Amma fakkeenyaa fi dubbifamaan sagalee mataa isaan qabu jenne miti. Dubbifamaan sagalee mataa isaan qabu. Sagalee kennuuf maal barbaada jennee qubee dubbachiiftuu barbaadaa jenne. Kanaaf ilaala ishee kana ammasiitti amma ishee kanaatti jechuudha. Isheen kun amma gaafa dubbisnu baa gabaabaadhaa jechuudha. Asiin immoo ilaalaa. Asii immoo dubbachiiftuu maalidhaa? Dubbachiiftuu si'a 2 walitti aantee dheeratee barraa'ee jira. Sagaleen kun asii kaanee dubbifamaan silayyuu dubbachiiftuu barbaada miti sagalee kennu. Kanaaf gaafa kana dubbisnu laa sagalee maal jedhu arganna? Sagalee dheeraa laa jedhu argannaa jechuudha. Sagalee gabaabaa kanaaf dheeraa kana walitti finnee jecha sagalee maalii arganna? Jecha sagalee gabaabaa dheeraa maal jedhu arganna? Balaa ka jedhu argannaa jechuudha. Baay'ee salphaadha yoo hubattanii ilaaltanii. Balaa hordofuudha malee badaa namatti hin cimu jechuudha. Mee jecha kana fudhannee balaa jecha jedhu kana fudhannee mee hima ittiin haa ijaarru waliin balaa kanaanii jechuudha. Maal jedha? Lammaffaa irratti waan ani ijaare balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee. Maal jedhaa? Balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee jedha. Hima kana maaliif jallaalle? Balaama kanaanii jechuudha. Isinii galee mee balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee jedhaati ofii keessanii mee utuun ilaalinii isinumtiyyuu barreessaame ammam akka argattan ilaalla. Dhugumaan argattu laata akkasti? Dhugumaan barraa? Meen ilaala. Warri argatanis jiraachuu danda'u, warri hin argannes jiraachuu danda'u. Irra jireessa garuu maallaa dogoggora qubeetiin uumamaa jechuudha. Kanaaf namni tokko addanatti balaa gaafa kana addanaa A tokko yoo balleesse balaan jedhu. Akka yaadatti garuu balaa jechuu yaada. Kanaaf taaddeentu amma danda'e amma hubate jechuun namni gaafa barnoota tokkotti gadi ba'u waanuma hubate tokkoon gadi ba'a. Waan hubate sanaan immoo rakkoo baay'ee ni furaa jechuudha. Kanaaf isinillee maal ta'uu qabdu? Yuutuubii keenya hordofuudha. Bakkuma teessanii jechoota kanaan kaatanii akkaataan isin barsiisutti barsiisaan silayyuu karaadha. Karaa kana qabattanii
jechoota dandeettii barreessuu keessanii guddifachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafi akkuma jedhu balaa jedha. Balaa kana fudhannee immoo maal jennee balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee jedha. Jechi inni lammaffaan immoo laala. Inni kun immoo maalidha? Baala jedha. Kun immoo jecha sagalee kan bakka bu'aa? Jecha sagalee dheeraa gabaabaa bakka bu'a. Akkamitti dheeraa gabaabaa bakka bu'aa? Ilaalaa. Amma dubbifamanii dubbachiiftuu malee sagaleen qabu jennee mitiiree. Mee kan ammasii xalamaddoo kanatti haa dubbisu. Baa argitanii? Isheen kun immoo ammasiitti laa gaafa dheeraa kanaaf gabaabaa kana walitti finnu jecha maal jedhu argannaa? Baala ka jedhu fudhannaa jechuudha. Balaa konkolaataaf yeroo tokko tokko kanas jechuun badaa agas wantoota hin barbaachisu malee utuun fide kana ragaa qabatamaa wajjin namni akkamittiin akka kana barreessu miidiyaa hawaasaarraa iskiriinshoot godhee fiduu nan danda'a. Garuu hin barbaachisu. Garuu amma dandeessanitti wal qeequu ta'a sababa ta'eefi amma dandeessanitti wal qeequurra utuu hin taane rakkoo sana argamee gadi ba'e waan ta'eef yuutuubii kana hordofaa keessattiyyuu warri beeksisa garaagaraa miidiyaa hawaasaa irratti hojjetattanii amma dandeessanitti qubee afaan Oromoo eegaa barreessaa. Sababni isaa maaliifidha seetan? Ergaa isin dabarfachuu barbaadan isiniin hin dabarsuu beektanii jechuun qubee dogoggortanii isiniin dandeessanii jechuu koo osoo hin taane ergaa isinii dabarfachuu barbaadanii isiniin dabarsu. Amma fakkeenyaaf baala kana utuu lamma kana isinii balaa konkolaataa jettanii barreessuu barbaadani. Utuu nama baala kana fidee as keessa galche maal jedha kuni? Baala konkolaataa lubbuu nama baay'ee darbee jedha. Baala konkolaataa kan jedhu hin jiraa? Hin jiru jechuudha. Seera afaaniin eegsisu. Kanaaf amma dandeessanitti isinillee hordofaa jechuudha. Yaadaaf hanqinallee koomentii irratti nu barreessaa yuutuubii keenya irratti jechuudha. Kanaaf baala kana mee himaa ijaaru. Baala kanaan gaafa hima ijaarru maal jedhaa? Sangaan baala mukaa nyaate. Maal jedhaa? Sangaan baala mukaa nyaatee jedha. As keessatti sangaan baala mukaa nyaatee. Isinii galee kanaafi garaagarummaan baalaa fi balaa jechoota akkamii jechuun jecha sagalee dheeraa fi dheeraa gabaabaa fi gabaabaa dheeraa kanarratti akka barattan abdii guddaan qabaa. Kanallee jechoota isaa tokko isaatiin viidiyoo darban irratti isinii hojjedheera. Viidiyoo hedduun dalagee viidiyoowwan sana keessaa kan baay'ee ilaalamaa jiru qubee afaan Oromoodha. Haa ta'us qubee sana adda baafachuun keessanis gahaadha. Haa ta'u malee immoo jechoota kana adda baafadha. Jechoota kana yoo adda baafattanii keeyyata barreessuun isin rakkisu, keeyyata dubbisuun isin rakkisu jechuudha. Kanaaf warri dubbisuu hin dandeenyeef al tokkoon irra deebi'ee isiniif dubbisaa jechuudha. Amma kun maalidha jennee balaa jenne. Balaa kanaan immoo gaafa ijaarru maal jenna? Balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee. Maal jedhaa? Balaa konkolaataan lubbuu nama baay'ee darbee jedha. Inni itti aanu immoo baala jedha. Jecha baala jedhu kanaan immoo sangaan baala mukaa nyaate. Sangaan baala mukaa nyaate jechuudha. Kuni mata duree keenyaarraa jecha fudhannee jechi sun immoo garee jechaa kamidhaa? Akkasumas immoo garee jechaa sanaan immoo hima ijaarree jechuudha. Akkamittiin akka hima ijaaruu dandeenyu? Hima jechuun maal jechuudha jennee? Hima jechuun jecha lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu hima jedhama jechuudha. Keeyyanni immoo maalidhaa? Keeyyata jechuun immoo akkamittiin ibsinaa? Hima lamaa fi isaa ol kan of keessaa qabu maal kennaa? Keeyyata kennaa jechuudha. Karaa salphaatiin badaaman ulfaatu jechuudha. Kanaafi isin immoo kan isinirraa eegamu yuutuubii keenya sheer gochuu akkasumas immoo gaafa isin bira ga'u maatii ta'uu qofa mootuu hin taane barnoota nuti isiniif qoonnu kana daqiiqaa amma hojjetame ilaaltanii teessanii hordofuu manuma teessanii jechuudha. Yoo teessanii hordoftanii barnoota guddaa karaa salphaatiin argachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf barnoonni keenya kan itti fufeema ta'a. Inni dhumaagaa barnoonni keenya har'aamoo kun immoo inni dhumaa kun immoo maalidhaa? Jechootaan isinii fudhadhee koomentii jalatti haa ta'uu akkasumas immoo daftara keessan irratti barreessuus haa ta'uu waan isin gochuu qabdan maal gochuu qabdu
jechoota kana isiniin dubbisaa, garee jechaa sana immoo addan isinii baasaa. Haa ta'us immoo isinii koomentii jalatti hima itti naa ijaaraa. Akkasumas immoo ofii keessanii barreeffadhaa. Amma fakkeenyaa fi jechi jalqabaa kunii maal jedhaa? Qarshii jedha. Qarshii. Qarshiin jecha sagalee maalii bakka bu'aa? Jecha sagalee irra butaa bakka bu'aa. Isinii galee? Qarshiin jecha sagalee irra butaa ta'a. Kanaaf qarshii kanaanii hima amma dandeessan koomentii jalatti nuu katabaa. Qarshii kana kan barbaaddan keessaa fudhadhaa. Dandeenyaan immoo arfan isaatiin iyyuu ijaaruu ni dandeessu jechuudha. Kuni qarshii jedha. Qarshiin immoo jecha maalidhaa? Jecha sagalee irra butaa jechuudha. Inni lammaffaan immoo maal jedhaa? Hedduu jedha. Hedduu. Hedduu. Hedduun kun immoo jecha sagalee maalii bakka bu'aa? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Jabaa maaliif bakka bu'aa? Dubbifamaan gosti tokkichi al lama walitti aanee yoo barraa'e jecha sagalee jabaatu uumamaa jenne. Kanaafiyyuu qubeen kun lamman walitti qubee daadhaa. Daan kunis si'a lama walitti aanee waan barraa'eef jecha sagalee maalii bakka bu'aa? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Inni itti aanu immoo abbaa jedha. Abbaa. Abbaan illee akka kanatti barraa'a. Kunillee jecha sagalee garee kamii bakka bu'aa? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jechuudha. Asirratti immoo maal jedha kuni? Bal'aa jedha. Bal'aa. Isinii galee? Baala, balaa, bal'aa argitanii? Wal fakkaata garuu hiika garaa garaa qabaa jechuudha. Bal'aa, bal'aa. Bal'aa jechuun akka hiika isaatti maalidha? Bal'aa jechuun akkamittiin ibsuu dandeenya? Bal'aa jechuun nama iji isaa waa hubachuu hin dandeenye yookiin arguu hin dandeenye jechuun utuu ilaalanii jechuudha. Utuu ilaalanii akka waan arganii amma namni suni hubachuu dhiisuu danda'a. Lamichi kun utuu na ilaaluu na bira darbaayi. Haal kun bal'aan kun jedhu yeroo baay'ee hawaasa keessatti. Namni suni yaadi isaa bakka biraatti. Bal'aa kan jedhamu kun as keessatti waan isin hubachuu dandeessanii qaroo dhabeeyyii jechuu hin dandeenyu. Maaliif seetanii yeroo ta'e tokko yaadi nama hatamee jechuudha. Waan ta'e tokkoon dhiphuu garaa garaatiin utuu ilaaluu utuu hin argiin bira darbaa jechuudha. Iji isaan arga garuu maal hubachaa hin jiru. Warreen kun maal jedhamu? Bal'aa jedhamu jechuudha. Kanaaf kun immoo bal'aa jechi jedhu akkasitti barraa'a. Garee jechaa keessaa immoo maal bakka bu'a jennee? Jecha sagalee jabaa bakka bu'aa jenne. Egaa isinirraa immoo kan eegamu jechoota arfan kanaan jechuudha. Ammasitti koomentii jalatti akka nuuni hima isinii ijaarretti hima itti nu ijaaraa. Isin irratti hundoofne immoo erga isin yaaltanii booda immoo ani immoo viidiyoo koo lammaffaatiin immoo kanumaan hima ijaareen isinii dhufaa jechuudha. Kanumaan ijaareen isinii dhufaa. Egaa barnoonni keenya har'aa asirratti kan goolabamu ta'a. Barnoota har'aa irraatii barnoota guddaa akka barattanii abdii guddaa qabna. Ammallee kan isinirraa eegamu yuutuubii keenyaa warra maatii keenya hin taane sheer gochuudha hin dagatinaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan barnoota keenya hordofuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Barnoota itti aanuun kan walitti deebinu ta'a. Hirmaannaa keessan ilaallee immoo jechoota kanaan ammam akka hirmaattan ilaallee kanumaanii hima ijaarree isinii dhufnaa. Barnoota itti aanuun hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa isiniin jenna.